Ibsi banget. Gitu kok. Jadi kayaknya sekolah yang tak kata. Semua dengan teman mereka. Wan kita mikro ti, akhirnya malah kalau kanjeng ini ketemu. Wan kok nama bodoh jo? Ajaib aduh gara mau kusina tanggal. Asene berada yang tapi jaga tema ufti. Iya maga wan gochun da man dandenyu. Aku kusina ga denjira. Akam bultan naka jirtu fayyada bulti nakam turti nakam. Meerra immoo ka'ee shunkurtii waan hundayyuu bakka waan as keessa jiru kana garma yaaseen jiraacha waan akkasii kun akka nama nyaataa jiru. Meerra immoo qorsii waanan yaada keessaa tokko harka yaadaan bulee innis maanni mukroon hojjedha kan inni seera. Mukroon hojjedheen akka isheen takka mukroon nyaattu gaa mukroonii hojjedheen sarpiraayisii godhame isheen raftiin jirtu. Takka gara suuqiitti takka ammoo deebitee raftisi akkaataa isaan beeku meerra immoo qorsii hojjenna. Dursa garuu maaltu ta'e komii tokko nurratti kaasanii turtan dura jecha. Maaliifi marqaan barbaadee waan akkasii keessatti ishee turte garuu maaf marqaan an hojjenne jettee komii keenya gashtee turte isa garuu guyyaa biraa hojjedheen akka ajaa'ibaatti yaada jira. Mee walumaan haa hojjennu mee qorsii ganama kana yoo midhaayes yoo baattes yoo doggore baattes ko'umni waan nama gootan jirtu waan ta'eef
nyaata qursii keenyarraa. Qursii ana hojjedhe kan kamitti ilaalte? Gaafsi mata hojjete. Anuma gammeet hojjete. Maalan doorsisiin kaa? Koominti kenni kaa. Eegammoo koominti kennu garuu ogummaa sumatu kaa'ee hojjete moo akkamii awaansa? Anuma tol kan itti yaadaa bulee lafti bal'inaan achuma akka achi kushiinaa keessatti argamu qofa argina. Ganama ga'e qursi mana jedhama. Hundumaafuu galatoomii qursichi baay'ee mi'aawa. Ani immoo mokoroonii diimaa baay'een jaalla. Garuu irra jaalla paastaan jaalla. Kunis mi'aa. Kanas jaalladhe bakka. Maali yeroo hundaa paastaa harkisuu wayyaa? Kanas harkisuu Ay paastaa harkisuu ta'an taane isa kanas akkasitti mi'eessitu hojjette yaadne bara. Kallim dubaruu. Ay toonatti yaadee jecha. Ani baay'een danda'a geessa sa'aatiin yeroo tun jiru amma rakkoon kana ta'e malee jecha. Sirriitti bakka akkasitti harkisuun fachaa ooltutti hojjechuu danda'a. Bakka kana amma kana immoo natti intinaan jedhinka. Kan biraas akkasuma tokko jedhanii lama jedhu kan biraas shiroo jechuu beektaa. Waan akka qixxaa. Shiroo tan babbayyeessan inni salphaa rakkoo isheen koo. Innaa gaa'isanii mokoroonii baay'ee jaalla. Paastaa jecha paastaa diimaa kan diimaatiin hojjetamu ni jaalla. Garuu mokoroonii waan akka tuubboo namni sana badaa miti. Bakka kana booda isas nan barbaada. Garuu badaa miti asirraa wanni qullaa ta'e kaasaan. Kan mi'aa akkasummoo mi'aa. Laalaa jiru laala namni firfaarii mana namni sun laala. Innaa qursii baay'ee mi'aa hojjete. Waa'ee marqaa sanarratti akkam komiin irratti kaastaa tonatti ni miini isarratti nan deebisaa jedhee jira. Ganaas ni deebi mitiira. Karaa hojjedheen sirriitti fataa godheen si waama. Isaaniin miti kaa kan barbaade ani. Sira darbeeyyuu oon nama oonlaayin waamee asii danda'an hojjechaa. Isa kanas qaba asin. Inna marqaa akkamitti waan barbaaddu tonatti ni matiini addabaabayii irratti na baastaa. Sanarratti deebi'een viidiyoo hojjedhaa jedhee jira. Arrammoo ganama ka'ee ani amma tokkotti bilbilee kuta seen akkasitti yaadeen ture. Karoora qursii hojjechuu siin qabani. Bokkaanis roobaa jira. Garuu akkasitti mokoroonii baay'ee mi'aa hojjete shaayinirraa akkuma argitanii fataa goonee asirraa xarriggi goonee jirra. Viidiyoo biraan haga deebinee dhufnutti waree isinitti hin baay'isnu. Viidiyoo dheerateedha garuu dura. Viidiyoon illee amma ta'e waan irratti fakkaatu garuu warees baay'ee intiraan jenne. Lamaaniyyaa'u waan balleessines. Waan toshines waan gurres waan balleessine waan toshin hin jedhamu. Kan koo ana laallata kan keesi ati waan balleessite isatti maa anatti nan dabalina ani son balleessana ankoo se qofatti natti maa. Kanaaf waan jechuun waan dogoggoree yoo jiraate taate of dandeenye jiraanne waan dogoggoree yoo jiraate miidiyaadhaan warra jiraatan hundi keessaniyyuu yaada kana waan isa yeroo baay'ee sikumatti sagaleen kee dhagaa. Sagaleen fooyyessina bakka ishee rakkoon jiru. Ana sirrii baay'ee kan isaan akkuma ta'an sagalee irratti ankeemmoo kananaa gadi namoota nyaati shambul. Fakkaataa jechaa. Sagalee akkas ta'e jira. Jechuun kun sagalee gadi buustan dhaga'amu siin jedhu. Bakka ana fooyyessaa jiru nama sagalee dhiiraatti waan ta'eef bookkisuu ni danda'a. Akkasii jennaa viidiyoo keenya jaallattanii laayik sheer godhaati. Laayik sheer namichi canqaanessi naga jajjabeessaa isin isin takka barbaadan go'a laayikii yoo barbaadattan laayik godha dislaayikii soo ta'e rakkoon qabu. Nideera? Dislaayikiin barbaadu garuu laayikii bichaa ba'a. Bakka viidiyoon inni isin hojjaa nagaan oola bakka nagaa oola.